harka fuune kabajamtoota hordoftoota keenya saatalaayi televizyiinii itoophiyaa sagantaa afaan oromoon raamadu sinna geessifnaa oduu walii hanxa ibqaadiiti heelikooptarri itoophiyaa naga eegsisuu irratti argamtu suudaan kibbaa keessatti balaan irra ga'uun lubbuun namoota sadii darbuun isaa beekamee jira heelikooptarri kun balaan kan irra gahee miseensota naga eegsistuu hidamii baatee sakka ta'insa irratti osoo jiru sababni isaa waan hin beekamneen balaan irra gahuun baleestotatti dabalatee namoonni sadi lubbuun isaanii yeroo darbu namoota kudhan irratti miidhaan gahoon isaas beekamee jira itoophiyaanonni naga eegsisuuf biyya suudaan keessatti argaman helikooptara miet jedhamu irratti bakka kaadugulii bakka jedhamu irraa gara bulchiinsa biyya sakka ta'insaaf bobba'anii osoo jiraniiti balaan kun kan irra gahe. Balaan kun kan gahe bakka qubannaa naga eegsistuu keessattis akka ta'es beekuun danda'amee jira reeffi lammiilee lubbuun isaanii darbee kun guyyaa kaleessaa bulchiinsa abiyyee keessatti gaggeessaan jira reeffi lammiilee kun guyyaa har'aa gara biyyaatti kan seene yeroo ta'u bakka butonni biyya Suudaanii fi Suudaan kibbaa gaddatti dhagahames dabarsanii jiru sababni balaa kanaas qoratamaa akka jiru itti gaafatamaa naga eegsistuu bulchiinsa Abiyyii kan ta'aan Meejar Jeneraal Gabir Adhan ibsanii jiru.

yaa'in gamtaa fi kaasoddomii lammaffaan guyyaa kaleessaa kan jalqabe yeroo ta'u sanbata halkan muummichi ministeeraa dooktor abiyyaa ahmed keessummoota kanaaf afeerraa erbaata hoteela skaayviiw keessatti godhanii fi jiru. yaa'iin kun dhimmoota baqattoota lammii baqannaa irraa deebi'anii fi baqattoota biyya keessatti argaman irratti xiyyeeffannoo kan laate yeroo ta'u yaa'iin kun guyyaa kaleessaa koomishinarii koomishinarii gamtaa afirikaa kan ta'an muusaa faqiin dubbii isaanii gochuun yaa'ichi bananii jiru hooggantoonni biyyoolee garaa fi bakka bu'ootin dhaabbilee garagaraas dubbii isaanii taasisa ni jiru. yaa'iin kun jalqabuu isaatiin dura siidaan asaayila sillaasee mooraa galma gamtaa afriikaa keessatti kan eebbifame yeroo ta'u sirna eebbaa kanarratti muummicha ministeeraa dooktora abiyya himad musaa faaqii dabalatee maatileen aayila sillaasee irratti argamaniiru. siidaan kunna mootummaa itiyoophiyaatiin baasiin kan godhame yeroo ta'u yuunivarsiitiin finfinnee kan qophaa'eedha. yaa'ii kana irratti pirezidaantiin biyya misiraa kan ta'an dura ta'aa gamtaa fiikaa ta'uunis mudamanii jiru waggoota lamaan darbaniif dura ta'aa gamtaa fiikaa ta'uun hojjetaa kan turan pirezidaanti pool dura ta'ummaa isaanii dabarsanii laataniis jiruun dura ta'aa gamtaa fiikaa ta'uun hanga bara 2020 tti kan hoogganan akka ta'ees beekamee jira. gama biroon ammoo rakkoowwan aardii afrikaa keessatti mul'atu furuuf jecha duula farra shoror keessummaa jabeessuun barbaachisaa akka ta'e ambaasaadar ismaayil shaarigiin beeksaniiru. koomishinarichi dhimma nageenya aardii afrikaa ilaalchisanii ibsa guyyaa irraa kennaniin rakkoowwan aardii afrikaa keessatti mul'atan furuuf furmaata fulla'aan duula farra shoror keessummaa jabeessuuf misooma hunduma hirmaachisu akka taasisamuu qabu koomishinariin dhimma nageenyaaf tasgabbii ambaasaadar ismaayil shaarig dubbataniiru. itti dabalataanis ibsa isaanii kana irratti haalli nageenya ardii afrikaa fooyya'iinsa agarsiisaa akka jiru caqasuun nageenya fi eertara gidduutti bu'ee akka fakkeenya gaarii akka ta'es dubbataniiru filannoo kana dura biyya ripaabilikii dimokiraatik koongoo fi madaagaskaar keessatti geggeeffameen dabarsuun aangoo taasifame kan jajjabaachuu qabu akka ta'es ibsanii jiru. gama biraan ammoo waliigaltee humnootni biyya afriikaa giddu galeessaa irra ga'anii fi humnootni nageenya kabachiistu aardii afriikaa biyya sumaalee keessa tataa taasifameen nageenya argame gaarii ta'uusaas yaadachiisaniiru umarrattis koomishinarichi shabaab bokko araamii fi humnootni naannoo gammoojjii saahilii keessa socho'aa jiran ammas ardichaaf yaaddoo guddaa akka ta'aa jiranis dubbataniiru. walitti bu'iinsi zooni alaabaa keessatti ka'een waldaan amantaa pirootestaantii irratti haleellaan fudhatamuun isaa beekamee jira balinoo dukkana akka itti aanuutti darba. naannoo kibbaa magaalaa alaabaa qullittoo keessatti walitti bu'iinsa ka'een waldaan mana sagadaa amantaa pirootestaantii torba irra miidhaan qaqqabuu isaa itti gaafatamaan biiroo koominikeeshinii zoonichaa zooni alaabaa qullittoo beeksaniiru. ittaanaan biiroo waajjira bulchiinsa zoonichaa kan ta'an obbo mohammad nuru akka ibsanitti walitti bu'iinsi kun kan ka'e odeeffannoo daawwaggoorraa miidiyaa hawaasaa irratti naannoo duraameetti tarkaanfii irratti fudhatameera jedhuun akka ta'e dubbataniiru kanumaa wal walqabate hanga engaddaatti mana sagadaa amantoota protestaantii irratti tarkaanfii fudhatamee waldaa hedduun barbadaa'uuf meeshaan galataa hedduun caccabuun isaas ibsaniiru. walitti bu'iinsa lubbuun nama darbee akka hin jiraanne kan ibsan itti aanaan itti gaafatamaa bulchiinsa waajjira zoonichaa konkolaataan ibiddicha dhaamsuuf socha'e tokkoo fi hojjetaan koominikeeshinii waajjiraa tokko irra miidhaan gaheen mana yaalaa magaalaa alaabaatti argamu keessatti yaalama akka jiranis ibsameera. poolisiin naannoo kibbaa fi humni addaa naannochaa walitti bu'iinsicha to'achuun warreen yakka kana keessaa harka qaban to'annaa seeraa jira oolchuu jalqabu isaas seeraa walitti bu'iinsichi uummata naannochaa akka bakka hin buune jiraattu naannottiif ibsaniiru.

gurraan alaa afur bara kuma lamaaf kudha tokko ministiriin ministeera galiiwwanii kan ta'an adda daanacha abbeebe badhaasa hojjettoota koomishinarii gumruk toogoo wucaalee fi jijjigaaf badhaasa yeroo kennan akka jedhanitti faayidaa yeroo osoo hin jilbeeffatin biyya baraanuuf gocha isaan hojjetaniif galateeffatanii jiru. sagantaa badhaasaa kana hojjettoota kanaaf badhaasa bilbiloota socho'uu saamseengii s9 laaptooppii effesarrii tokkoo fi konkolaataa piikaappii tokko akka badhaasaan akka kennames beekamee jira yeroo dhiwaasii tumnoonni kontrobaandistii maallaqa biyya alaa hedduuf qabeenya biyyatti hedduu gara togoo wucaalen biyyaa baasuuf yaalii godhaa turan tattaaffii hojjetoonni gumurug taa'isaniin to'annoo jala ooluun isaanis ni yaadatama. egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa oduu keenya xumurree jirraa qophiilee afanii wajjiin turtii gaarii.